Taphni guutuu Afrikaa 13ffaan gosoota ispoortii 29 biyyoonni 54 irratti kan hirmaatan qopheessummaa Gaanaatiin erga sirnaan banamee guyyaa arfaffaarra jira. Itoophiyaan guyyaa jalqabaa kaasee gosoota ispoortii bishaan daakichaa fi kubbaa miilaatiin kan hirmaatte yoo ta'u, bishaan daakichaan qabxii jajjabeessaa argachaa jirti. Kaleessa atileetonni Itoophiyaa dorgommiilee bishaan daakichaa fageenya garaa garaatiin dhiiraaf dubaraan kan irratti hirmaatan yoo ta'u, meetira 100 dubartootaan kan dorgomte Birhaan Dammaqa gara marsaa xumuraatti darbuun bishaan daakichaa atileetii Itoophiyaa fi kophaa ishee kan dorgomtu taateetti. Taphni guutuu Afrikaa 13ffaa kanarratti Itoophiyaan gosoota ispoortii adda addaa 9 irratti hirmaachaa kan jirtu yoo ta'u, dorgommiilee atileetiksii fiigicha gabaabaa hanga dheeraatti immoo torbaan tokko booda irratti qooda fudhatti. Karaa biraatiin Itoophiyaan tapha guutuu Afrikaa 15ffaa waggaa 7 booda qopheessuu fi yaada kan dhiyeessite yoo ta'u, karoora ishees akka galfattu gaafatamteetti. Gambraatiin taphoota Pirimeer Liigii Ingilizii dilbata kaleessaa fi sanbata darbee taphatameen Arsenaal Pirimeer Liigicha dursuu danda'eera. Keessumaa tapha kaleessaa Liverpool fi Manchester City jidduutti taphni taphatame walqixa goolii 1-1 xumuramuunsaa Arsenaal garaagarummaa gooliitiin liigicha akka dursu gargaareeraani. Xumura Pirimeer Liigii Ingilizii baranaa booda leenjisaan kilaba Liverpool Jurgen Klopp kilabicha gadhiisuu isaanii falmii Pirimeer Liigichaaf keessumaa leenjisaa Manchester City Pep Guardiola wajjiniin morkiin bara dheeraa agarsiisan Pirimeer Liigicha irratti hanqina uumaa jedhamaa jira. Tapha Liverpool dirree isaatti Manchester City keessummeesse kan irratti falmii jabaa kan mul'ate yoo ta'u, Manchester Cityin dursa goolii daqiiqaa 23 irratti taphataasaa John Stonesin qabachuu danda'us Liverpool hara galfii booda rukuttaa penaaltii Mark Alister galcheen walqixa 1-1 xumuruuf dirqamaniiru. Tapha sanbata darbee immoo Arsenaal dirree isaatti Brentfordin 2-1 injifachuun Pirimeer Liigicha dursuu jalqabeera. Goolii daqiiqaa gara dhumaatti Kai Havertz galcheetu Arsenaal qabxii qooddachuu irraa baraare. Arsenaal qabxii qooddachuu qofa osoo hin taane morkii waancaa Pirimeer Liigichaaf taasisuu irrattis dhiibbaa qabaa ture. Yeroo dheeraa booda gara direetti kan deebi'e goolii eegaan Arsenaal Ramsdale balleessaa hojjeteen Arsenaal goolii Brentford walqixeessite irratti galuusi jabina haara galfii booda agarsiisanii kubbaawwan gooliif ta'an hedduminaan qolachuu danda'eera. Leenjisaa Arsenaal Miikaayil Arteetaa dabalatee taphattoonni Arsenaal hundinuu goolii eegaa kanaa fi jajjabinaa fi dinqisifannaa guddaa kennaafi turan. Kun immoo akka inni balleessaa hojjeteerraa damdamatee xiyyeeffannaan akka taphatu isa gargaareera. Leenjisaan Arsenaal Miikaayil Arteetaa taphaa booda yaada kennaniin dogoggorri qaama kubbaa miilaatii akka ta'ee fi murteessaan inni guddaan akkaataa deebiitti ilaanuudha. Keessumaa goolii eegaadhaaf. Sanammoo Ramsdale akka gaariitti agarsiisee jedhan. Ani baay'ee hin dinqamne sababiin isaas gareen guutuu istaadiyeemiin guutuu isa cinaa ture. Kabajaa fi dinqisifannaa guddaa argateera. Isaaf jennee akka malee injifachuu barbaanne jedhan Arteetaan. Tapha Pirimeer Liigii kan biraan sanbata darbee taphatameen Manchester United dirree isaa Old Trafforditti kilaba Everton keessummeessuun gooliiwwan Bruno Fernandes fi Rashford galchaniin 2-0 mokataa isaa injifachuu danda'eera. Taphoota birootiin Bournemouth fi Sheffield United walqixa 2-2 akkasumas Crystal Palace fi Luton Town walqixa 1-1 yogguu xumuran Wolverhampton dirree isaatti Fulhamin keessummeessuun goolii 2-1 injifachuu danda'eera. Haala kanaanis kilaba Arsenaal fi Liverpool qabxii wal fakkaataa 64 garaagarummaa gooliitiin sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa irra kan jiran yoo ta'u, Manchester Cityin qabxii 1 caalamuun sadarkaa 3ffaa akkasumas Aston Villaan qabxii 55 sadarkaa 4ffaa ta'uun wal duraa duubaan dursaa jiru. Kan akka Luton Town, Burnley fi Sheffield United immoo kilaboota sadarkaa guddaatti argamanidha. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif qindaa'eef Eebbisaa Naggasaa, Stockholm, Sweden.